أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qophii gorsa waliigalaa sagantaa kana keessatti barnoota ulamaa'aa, gorsa daa'iwwanii fi muhaadaraa sheekota adda addaatiin qophaawanitu isinitti dhihaata. Qophii gorsa waliigalaa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan waan inni himuu deemu, fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu, nicmaa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu, hojiitee keeysatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu, osoo nama miineen gali qara qabrii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree, arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaare, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا وأسوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الجلسة المباركة إن شاء الله سنتحدث عن الحقوق الزوجية، وفي هذه الجلسة المباركة سنتطرق إلى ثلاثة مواضع ونقسمها إن شاء الله كالتالي. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, adhaa bakka kanatti argamnee muhaadaraan hadhaatun mata dureen isii haqarraa dubbatti, huquuqa waan jedhamurraa dubbatti. Huquuqawwan jechuun haqawwan namni kun wal irraa qabu jecha. Wayita agartee haqa dubbannu, haqxituun bakka hedduutti addaan baati. Haqa abbaattu jira, haqa haadhaattu jira, haqa ollaattu jira, haqa agartee rahimummaattu jira. Kunniin marti haqa jedhamee waamama. Har'a ammoo huquuqa san keessa, haqawwan yookiin Rabbiin namarratti dirqama godhe san keessa, wanti har'a nu laaluuf deemnu haqa maatiiti. Haqa agartee abbaa manaatiif haadha manaa laaluuf deemne jecha. Bakka lamatti yookiin bakka sadiitti addaan qoonnee, haqa san akka isiin Rabbiin irra kaayetti namni haqa saniin dhaabatuun dirqama waan ta'eef, hawaasni Islaamaa waan san beekee huquuqa san keessatti osoo agartee haqa san irraa miidhaan takka hin argamne akka Rabbi biratti hoffaluuf, waan san irratti akka hojjetuuf jecha, ergaa gabaabduu hawaasa keenyaa dabarsuuf bakka kanatti agartee argamnee as jirra jecha. Sanirra haqa zawjaa wayta jennu, huquuqa zawjaa wayta jennu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Islaamummaa tana keessatti haqa hedduu lafa kaa'e abbaa manaatiif haadha manaa irratti. Haqa tana keessaa waan walitti isaan waliin qabantu jira. Haqa kana keessaa ka jaarsa qofaaf adda ta'e jira. Haqa kana keessaa ka haadha manaatiif qofaaf adda ta'e jira jecha. Kanneen cufa addaan baasanii, hayxi tiyya maalii, hayxi isaa maalii, hayxi nu walitti qabnu maali jechuu beekuun barbaachisa jecha agartee maatiin bakka kanatti. Yoo wanta kana hin beekne, yeroo cufa rakkinni ka uumamuun hayxi isaa maalii, hayxi isii hoo maalii, hayxi walitti qabnu maali jechuu waan hin beekneef jecha rakkoon guddaan hawaasa keessatti uumama jecha. Kanaaf har'a yoo Rabbiin keenya nuu fedhe, mee tokkoffaa haqa sadiin bakka sadiitti addaan baafnee ilaallu kana keessaa tokko haqa agartee jaartiin abbaa manaa irraa qabdu, lammaffaan haqa agartee inni haadha manaa irraa qabu, sadaffaan huquuqa yookiin haqa isaan lamaan walitti qaban jecha. Kun sadiin very important, namni beekuun barbaachisa. Tokkoffaa akka agartee hayxi duraa maali jennee, ka ammootu haati manaa abbaa manaa irraa qabdu maali jennee yoo laalle, tawfiyatu mahrihaa kaamilaa. Dura tokkoffaa wanni inni haqa dirqama Rabbiin isarra kaayee waajiba isarratti godhe mahrii isii kennuufiin barbaachisaa akka ta'e, dirqama akka ta'e beekee, sobaan agartee gaafa cidhaa, gaafa agartee adda addaa, mahriin hagam 2000, mahriin hagam 5000, mahriin hagam 6000, birrii shanuun kennuuf inni duuba deebi'ee agartee gaafa agartee dubbiin gaafa dura mahrii kee irraa naa fuudha jechuun dhufa gaafa lolli ka'e jecha. Kanaaf dura agartee dirqamatti mahrii isii kennuun barbaachisaa akka ta'e beekuu qaba jecha agartee abbaan manaa haadha manaatiif hayxi isaa, hayxi isii ka isarra jirtu maali yoo jennu, mahrii kennuun isarratti dirqama. Lammaffaa qabxiin itti aanu hoo jennaan, الحق الثاني الإنفاق عليها. Hayxi lammataa ka isiin isarraa qabdu baasii kennee fi. Eegasii gartee masruufa kennee fi waan isiin ittiin jiraattu godhee fi jiraachisuun dirqama jedhamee laalama jecha. San keessaa nafaqaa wayita jennu yookiin qaallaba wayita jennu wanti irratti dubbatamu nyaata irratti dubbatama, uffata irratti dubbatama, badaddii yookiin dhibee yaala godhuu fi isiin dhukkubsatte kanarratti dubbatama, bakka isiin galtu teessoo bakka isiin galtu teessisuu kanarratti agartee dubbatama jecha. Kunniin cufte agartee haqa isiin abbaa manaa irraa qabdu gabaabbinaan inni short way jennee karaa gabaabaan akka hubachuu danda'anitti ergaa tana dabarsuuf nu barbaachise jecha. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف يقول الله عز وجل. أبا إلمي الألتيف الرهنجر جاء ربين إسان ياكسون إسان أباسون أكاتا بكمتي كنون إسان الرجل جاء ربين سبحانه وتعالى. إذن حيث سدفعه حيث سدفع واني هاتمنا أبا منا إراك أبدو وقايتها من النار إبد ربي الرئيسي تيسو سنكمت إبد ربي الرئيسي تيسن امتثالا لقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. يا ور ربي أمانه يا ور ربي دوغا أمسي يا أخرا دوغا أمسي قلقل قبري دوغا أمسي جهنم دوغا أمسي جنة دوغا أمسي دبينتن إنجرتي يچون إسا قلت لبوتي سن إبد الرابطة أولا إيغسي وأهليكم نارا مهتي كيسن إبد جلا باسا كناف حيث هدف أبا منا إرت ماتي إسا أكبر باتشي ستغرتي أموتو إبد جلا باسون وان إبدت إسان جيسور إيغون دركم أبا منا إرجل جيجا. قال علي رضي الله عنه في قوله تعالى قوا أنفسكم وأهليكم جيتشو كانوا يتفسر علم أبي طالب وأنجي أدبوهم وعلموهم ناموس غاري إسان برسيسا إيغسي وان إسان برچو ملن برسيسا جيجا غرتي. Gisee yeroo ammootu abbaan manaa barsiisuu hin dandeenye yeroo garii agartee beekumsa gasga'uu qabaatu dhabuun ni mala. Rabbiin kun walqixa waa mara namaan kennu wanni barbaachisu waan isiin barachuu barbaaddu laaffisuufiin karaa isiin agartee ittiin barachuu dandeettu godhuun dirqama isarra jirurraa tokko jecha kunillee. عن فضيل بن عياض أنا ما تقع عالم فضيل بن عياض جل مرة قال رأى مالك بن دينار رجلا يسيء الصلاة. مالك بن دينار نمني جل متوقع قرتي صلاة كبليسو نما تقع أرجع في إساء صلاة أجر صلاة بليسو أرجع فقال ما أرحمني بعياله يجي قرتي أنا ما كان مال garaana nyaatte ijoolleen isaa jedhe namni kun laalee agartee ijoolleef ijoolleen isaa waa garaana nyaatte jedhe duuba. فقيل له يا أبا يحيى يسيء هذا صلاته وترحم عياله. يا أبا يحيى نمني كن أغرتي أموتو يو إني نمني كن أغرتي صلاة بلسي متى إساتي فرقو كيس جرا أكمت أتين كن أغرتي أموتو جولي إساتي رحمة قوتي جولي إساتي قرانسي ركوب جنان. فقال إنه كبيرهم ومنه يتعلمون إساتو قد إساني كمنا كيس جرو كماتين الرابرتو وجه أغرتي يو ماتين يو أبا منا أكايتي من الديني كيستي وان أغرتي أحكام شريعة كإني بربادو إسا هم بين تاتي ماتين إسا بودان جروس ركوسا أغرتي نمودة جيجا كناف حالة وإتين برتاني كرا أغرتي ربي إيغتنين برسيسون برباچي جيجا. حيتي أفرفة الروم أريفة التجرة دفني أغرتي أكما بوينتي تمتاتو قادمنا. حيتي أفرفة الحق الرابع حيتي أفرفة يغار عليها في دينها وعرضها. حيتي أفرفة مال جنان هنافاك أباتو ديني سي كيستي هنافاك أباتو مكان سي أكنتو قمني إيغو كيستي هنافاك أباتو غيرا وني جدمو يوكين هنافا وني جدمو صفة ربين dhiirarrallee kaa'e akkuma san dubartiin illee ka qabdi jecha keessattuu ka dubartii fa'a waan dubbatanii miti yoo hinaaffaan itti dhagayamte rakkoo adda addaa keessa ka seentuu balaa adda addaa keessa ka seentuu sababa saniif jecha morka adda addaa keessa ka seentuu waan hedduu keessa galuu dandeetti jecha kun waan agartee dubbatanii keessaa bayan waan hin taaneef ittuma akeeynee caafima agartee bira kunna jecha insha Allahu ta'ala. Gaafa san ghiiraa ka jennu kun yookiin hinaaffaa ni jennu kun حمت أكنوا منزلني بدء متي جارتتي والتفتيش عنها يسرها وبرباديت وما قرتي مال وراء كل جريمة دون ريبة واتكلم مال تأسين إنه يدوب قرم ديمت إيه سريت ما جلبوا إيه جنما قلقلة كرمان تاني وان أرجع تفتيش وكين فتشوا صون تاني وان ملأتاتو كوكا قرتي يسين دين الرا ركنا ديني تسيجي سرة إيجون برباتش سوان تأيف دبيتنا دبنا يجا. فعن جابر بن عتيك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، جابر بن عتيك وان جاء مغرتي حديث كان إساته أوديس رسول الله عليه الصلاة والسلام: إن من الغيرة غيرة يبغضها الله. هنا فوان جاء مكنرة هنا فربي إسي جبت جرا إيغسي أمو، وهي غيرة الرجل على أهله، كان متي ور إساء هنا فقوله على من غير ريبة أصو شكين تكنجر أكنو مان أغرتي الكأيت مان غرس ديمي كان ديمي تلفون فودي إنو دبتي نما قمي دبتي إنو فاكاتي تبيل بلتي غرم دبتا جلس سيني وان انتاني أغرتي كيسا سيني أكتي وكا بربادو تادي توني هنا فربي جبرا تكايتا. كناف واني برباچسو warra ofii karaa diin irratti eeguun, maqaa isii eeguun, maatii agartee ammootu irdii isii maqaa isii akkan tuqamne eeguun barbaachisa abbaa manaa irratti jecha. Hadiisa kana Imaamu Ahmad odeesse, Abu Daawud illee akkasumatti odeessan jecha. Amrii ghiidhaa yookiin hinaaffaa waan jedhamu kana jala deemuuf shari'aa wantoota tokko tokko qabxii lafa keettee turte. San keessaa tokkoffaan eegasii maatii kan agartee hinaaffaa osoo akkanumaan waan argite oofuun ta'in maal godhuu qabda waan jedhu keessatti qabxii lamaa sadi yookiin haga afurii takka asitti lafa kaa'amee ture jecha. San keessa أن يأمرها بالحجاب هنا الخروج من البيت، uffata gartee qaama isii sattar uffadhu jedhee itti himuun dirqama isaati. Ija kan kee qaqqabadhu, nama ajaanibaa irraa agartee, nama agartee ajnabii, nama fira siin ta'in, nama aanaa kan keen ta'in ijaan irraa qabadhu, ija san ta'e qaqqabu. Rabbiin ija وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهم، warra mu'mintootaatiin dubartii rabbi amanteen ija keessan qaqqabadhaa, dhiira ajnabii irraa waan rabbi jedheef jecha qaqqabadhu jedhee itti himuu qaba. Bareeduma kan kee hin mul'isin nama aanaa keetiitiif abbaa manaa kan kee malee. Bareeduma ati qabdu, warqii ati uffattu, ka gurraa, ka harkaa, ka maalii, kanneen cufa isaa akka gartee ka morma kan kee irra jiru namni biraa akka laalee arguu hin dandeenye abbaa mana keetiitiif nama aanaa keetii qofaaf malee hin mul'isin jedhee dhoorguu itti himuu qaba. Dhiiraan waliin makamteen taa'in bakka agartee ammootu dhiirti lamaan wali dhiirtii dhiiraa fi dubartii waliin makamtee teettu keessatti hin taa'in, dubbii akkasiisan keessa bootaa sanitti adda bahii bakka dubartii taa'i jedheeni itti himuu qaba. Kunniin waan agartee hinaaffaa irratti godhuu qaban keessa kanneen jechuudha. Itti waa hinaafan kanneen jechuu qaban malee akkanumaan eenyu dubbattee, garam deemtee, maal asii gootaa, eenyu fa'aa dhufeen hin taatu jecha. Tashanaffaa الحق الخامس كجا ها أبان آتي منا أبا منا إرا قبدو، وهو من عدم حقوقها، إرا قدو حق أجد أمتيلا لم تكيسا المعاشرة بالمعروف. إيغس يموتو أكاتا بكمان كرا ربين جالتون معروف وان جدن كان ولين جراجو، أكا ربين جالتوتي وكرا ربين جالتوتي ولين جراجو. مي معاشرة ونجد أمكن yookiin waliin jireenya wanni jedhamu kun qabxiidhaan asii gaditti dhufu kanaan ifa bahuu danda'a jecha. Akkaataa isaa gartee mu'aasharaa yookiin haala bareedaa waliin jiraachuu waan jedhu kana keessatti haalli asii gaditti dhufu kun tokkoffaan maal akka ta'e asii gaditti agartee karaa amma agartee qabxiidhaan asii gadii kana keessatti ifa baafna jecha. Husna al-khuluqi ma'aha, tokkoffaan maal jennaan amala gaarii qabaatu isii waliin. فقد روى الطبراني عن أسامة بن شريك مرفوعا: أحب عباد الله إلى الله، الرجال تمن قبروتا ربي برات قرتي أحسنهم خلقا، نما أمل لساني قاريتي. اللهم أحسن خلقنا كما أحسنت خلقنا، يا ربي أك أملك إن أقرتي قامك إن نتلكتي eegasii qaama wal qixxaayaa nuu kennitee, harka wal qixxaayaa nuu kennitee, luka wal qixxaayaa nuu kennitee, zahira keenya nu tolchitetti amala keenyallee yaa rabbi nu tolchi jedhanii du'aa kadhachuun barbaachisa. Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqii jedhee kadhata Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Yaa rabbi akka uumaa kiyya na bareechiftetti amala kiyyallee na bareechisi jedhee du'aa kadhata jecha. ومن حسن الخلق إيجا أمس أغرتي أمل غاري ولينجرين جدمو كيسا يادا إسي كبجون سن إراتوكو isii diqqeessuu dhabuun san irraa tokko. Bakka namni jirutti taatu, bakka namni hin jirretti iyyuu taatu, diqqeessuu dhabuun waliin jireenya gaarii rabbi jedhu san keessaa tokko jecha. ومن حسن الخلق yoo agartee amala gaarii qabaatu jechuu keessatti yotii laakkayame, yoo wanni badduun wanni takka takka sirraa argamte, wanni agartee hin ta'in takka takka sirraa argamte. I'tizaara yookiin I'm sorry ka jedhan kana, dhiifama waan jedhamu kana jechuun barbaachisa jecha. Kunis husnul khuluq irraa laalama jecha dubbiin kun agarte. Wa akkas jechuun kan kee kun agarte namummaa kan kee, jabummaa kan kee, dhiirummaa kan kee sirraa hin hir'isu. Bal yaziiduka makaanatan wa mahabbatan indaha. Wayti ati agartee dhiifama waan akkanaa na balleessite jetteen, darajaan kan kee ol deemu, ati guddaa ta'uu, ati nama agartee namummaa qabu ta'uu isii biratti jaalala isiin sii qabdu dabala malee wanni si hir'isu takka hin jiru. Akkam jennee dubartii balleessaa kennina jedhanii, dubartii balleessaan kennan jedhaniitiin ka dubbatantu jira agarte. Wanni akkasii sun hin taatu. Dubartii dhugaan murinaa jechuun hin taatu. Yoo isiin dhugaa qabaatte dhugaan teeti jedhaniin, yoo balleessaa itti dalagan I'm sorry, balleesse, anatu balleesse jedhaniin. Yoo akkana hin ta'in dubbiin hin taatu jecha. Kanaafuu wanni barbaachisu maali? Wanni akkana namarraa argamte amala gaarii jedhamee kalaalamurraa tokko kanniin jecha. ومن المعاشرة بالمعروف التوسيع بالنفقة. أما سقرتي وأمل غاري ولين جراتشو جتشو كان كيستي waan qabduun itti bal'iftee, nafaqaa itti kennitee, uffata itti kennitee, waan isiin barbaaddu godhuufiin barbaachisaa. Kunniin huquuqa agartee jaarsarra jirtu jecha. Ammas agartee amrii manaa keessatti isiin mari'achuu. Waan adda addaa waan dalagu keessatti gariin nama amma antana hawaasa kan irraa agartee warra waa jaartii ofii tanatti uuma tokko garana deema, garas deemti, waan kana qaba, maal qaba, haga inni qabu, horii inni qabu, bakka kana waan kana qaba, ka isiin hin beekne hagami hagamtu jira jecha. Kunis hin barbaachisu. Isiin tun agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. كربي جي أغرتي أوما ijaarsaaf jaartii kana wayita dubbatee, Rabbiin akkaataa jaraa dubbatee jedhe, waan hedduu kanatti Rabbiin lafa kaa'e, jaalala hedduu isaanii jirtu, rahmata hedduu isaanii jirtu, gara nyaatti hedduu isaanii jirtu, waan guddaa Rabbiin dubbatee jecha. Bakka kanatti namni argitee ammootu isiin mari'achuun barbaachisaa. Qabxii waliin jireenyaa kana keessatti amala gaarii qabaatu ka jenne kana keessatti an yukrimahaa bimaa yurdiihaa, isii kabaju, waan isiin jaalattu, waan isii ulfeessu godhu, ulfinna godhuu fi agarte. Min dhalika an yukrimahaa fi ahliha. San keessaa maal fa'a agarte? Warra isii kabajuun isii kabajuu jedhama agarte, warra isii irratti faarsuun isii biratti. ومبادرتهم بالزيارات، كأني ورد أكني ولين دبسون، ودعواتهم في المناسبات، بك أدى الرت ساوامون غافا غرتي كده كبن غافا غرتي أدى سغنتا أدى جير والرئيسي كان وامون ألفين إسي كيسات لا كما جت غرتي. يوموت والرئيسي وام ورا كان كان أرجون في اليوم نجين أما ورا كيتين تندبتي ون أكم تاتي دوبا إسين تنغرم دينتي غرمت غرتي لفتو تدبتا. كناف جارس حقوق غرتي جارس جارتي كان إيغو كيسات وانتوني أكنا إيغون برباچسا jecha. Wanni waan lakkaa'amee dhumuu miti, irraa gabaabsineetumaan gara agartee fuulduraatitti deemna. فعن أنس رضي الله عنها، أنس الرا أديفمي رضي الله عنه، لم يقل له قط أف. رسول الله صلى الله عليه وسلم أمل غاري قبات عليه الصلاة والسلام ويمتك وان أندلقه ما دليدنا هنجن وقاك أن تجاجل كنه يو أندلقوا بعد اللي ما نف دلقوا أبدا جئنا هنلول أغرتي. هذا يدل على خلق النبي صلى الله عليه وسلم. دبين كل رسول لأمل غاري أمل رسول غاري تأرتي كجيش جيش دبي كأغرتي نفل أمل غاري أكسيس ربي نوها كنو جنة قلبي أكسيس أغرتي ربي نوها كنو. ومن المعاشرة بالمعروف، أما سقرتي واني معاشرة جدمو كوا لا فأمتي وانتي من ديكو تكو غردان كان كون وانتو تكبتي أن دب دكون كمان نما بلسي أدان ديجي جارسا جارتي أدان أري جولي يتيمة تهم بسجي وانتو تأمن دب دكون هدو important يوسو كان إيغاني واني كيو إيغامي واني وابدني فنجرتو جيجا. سن إرى أمس أن يتزين لها بريتشفتي ديمو قبا جارتي إسا تناف كما يحب أن تتزين لها، أكما إسين إساها بريتشفتو بربادوتي إن الله كسمة تغرتي بريدي أفتي أرجيفتي إسي أفو ديمو قبا جيتش غرتي غرب الآلة على أصوي چون تئين بكا برا ديما جيتشو سون تئين مانا كيستي بكا إسين جرتوتي أكا بربادت أكا إسين أغرتي إرغم مدوتي ديمو قبا أجل أغرتي قبتي دم برآتا كان ففكاتو أن يشاركها في خدمة بيتها إن وجد فراغا. ما نكيسة ملي وان إسين دلايدو كيسة تغرغارون برباچيسا إسي ولين تجاجل كني خدمة قولي أكا بيا خانت أما جرو بيا خانتين أجائب ربين في ديتو مولكتين سدور ماتي مقفتو دبرتي مقفتو ريرت ألوما ومالات تشاغلتي مالي ما نكيسة تين دلاغا ما نكيسة تنغس مرا غرتي تجاجلا كنن أما مربين بيا خانا بيا أمنو كنا كيسة في دي ولي تكتين يو إني ولا في دي إسي ما نكيسة تلچو. Yoo manatti tolchite gartee meeshaa wal gargaaranii waan adda addaa godhuun, daa'ima yoo gartee kun qabe kun isiin biraa deemte inni manatti daa'ima tajaajila kennuun, diaperii irraa jijjiiruun, wantoonni adda addaa kun ka argame kun homa Rabbiin lafa kaayee ka silaa godhuu maleetu dirqamni fidee itti fe'e jecha. Biyya kana keessatti ammoo huquuqni Rabbii akkas barbaachisa, wal gargaaruu barbaachisa, waliin dalaguu barbaachisa, isii bicha irratti ilaaluun gaarii miti jecha. Kanaaf حديث أم عائشة أديسا رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكون في مهنة آله، في خدمة أهله، فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. ويتمنى رسول الله عليه الصلاة والسلام نغرغارة يتغرتي نخد خدمة من كيست نغرغارة أكاسيت أغرتي أموتو ويتغر على صلاة نجيت صلاة بحيلي تجت. أماتي غرغارون هذا منها في غرغارون ولين جيرين نغاري رب لا كوكي سوان جروف قبتيتان أماني ستي سني لا كيتوني كانت أهم الحقوق جانين الرياچفتو حقيوان يوكين درقم ربي نمر كايك أبان منا هذا مناتيف قدو إسرى برباچيسو كإسين إسرى إيقاتو وان تأيف جارتي إساتي كان قدون برباچيساف شريعان كنينيتي أجججج. تولي مي بكا كانتي جارتين تكاقافة تكو مجايوسي هيرمسيس وفيوكاتو رامس أجائبها تكو رامتيف dhaamsa gadi waan ajaa'ibaa kana dhaamteef. Amma akkuma dur namni yoo ijoollee gurguru yookiin yoo ilmatti fuudhu waan adda addaa dhaamaniif jedhan dur zabana durii, amma wanni akkasii waan jirtuun sehu zabana durii agartee intala jettin kennatiin maaliin ta'in akka ija sin arganne itti ijaba baasi jedhaniitiin agartee ji'a 5 6 waggaa 1 jaartiin ol jettee agartee osoo akkasitti riifannootumaan jiraattu qalbiin isii osoo gammachuun argatin yookiin takka deettee lama deettee gaafa kaanii dagatti jecha. Akkuma san agartee dubartiifillee ka dhaamantu jira. Jaartiin tuni mucayyoo isii takkaaf dhaamte duuba. Maal dhaamteef? Yaa mucattiitii hawaasii dhaamaa dhagahi jetteen. Atiin tuni jaarsa kan kee ka itti si heerumsiifnu kanaaf wanni ati ta'uu qabdu kunii lahu kal'amati yakun laki abdaa. Yoo ati akka gabritti isaa taate inni akka gabrichaa sii ta'a, quba qabaadhu jettee. Waa afu waa 10 narraa tiifadhu jettee, waa 10 wahfazii 10 waa 10 narraa qabadhu sii dhaamaa jetteen. Sun maal fa'a jennaan qabxii 10 dhaamteef isii tanaaf agartee akka isiin jiruu bareedduu jiruu gaarii jiruu agartee nagaa isaa waliin jiraattu. Qabxiin dura fashabiihi bilqanaa'aa isaa waliin jiraadhu homa qabdaniin. Qanaa'a jechuun homa qabdan, xiqqoo qabdan, laaftuu qabdan, horii qabaattan, dhabdan, nagaan afaan gaadhiin agartee afaan tokkummaatiin waliin jiraadha takka. Ammas ashirihi bihusni sam'i wa ta'ati. Talammata isaa waliin jiraadhu caqafachuu waan inni siin jedhe tole jechuu, wanni itti si ajaju yoo inni waa siin jedhu caqasi, yoo inni agartee si ajaju tole jedhiin tana fudhadhu. Yoo tana fudhatte nagaan jiraatta, mana nagaa keessa jiraatta. تصدف أمو فتفقدي بوادع عينه وأنفه تأسيد آمو دبين أفرفا يوكين أغرتي صدف أفرفا بكا هربا إساء إيقا بكا إجي إساء بكا فنيان إساء ربو بكا إجي إساء لالتو إبا إساء إيقي وإرا إيقي أغرتي أكا وني توكو توكو إرات ملان فلا تقع عيناه منك على قبيه أكا إجي إساء وان بدو لالتي سرتين أغر ولا يشمن منك إلا طيب ريح حفور غاري ملي waan urgaahu malee akka sirraan dhageeffanne jaarsi kan kee jetteen agarte. Kuni waan jaartiin zabana kunnoo jaahilummaa ka jedhan keessatti dubartii mucattii ofiitiif itti heerumsiiftu dhaamteef jecha agarte. Qabxiin shanaffaa fi jahaffaa faltafitii ilaa waqti xacaamihi wa manaamihi yeroo inni rafu yeroo inni agartee ammootu yeroo nyaataa yeroo nyaanni inni gahe yeroo isaa san eegiif nyaata isaa wayita inni gahe kenniif wayita inni beela qabaate kenniif wayitii inni rafu mee hirriba isaa san eegiif. Maaliif jennaan wayitii agartee ammootu dadhabbiin itti jirtu alaa dhufee hujirraa dhufee ijoolleen itti iyyitee rafuu dhoorgitee gubatee namichi gara badu dhabee akka hin taanetti wayita inni dhufe agartee mee bakka hirribaatiif nyaata isaa kana qopheessiif akkasitti agartee waliin jiraadhu jetteen. Ta torbaffaa saddeeteffaa horii isaallee eegeteen akka hin bannetti amallee hishmaa isaa yookiin adaba isaa maqaa isaa gurra isaa eegi jetteen. Dubbiin kunniin waan ajaa'ibaati kanneen yoo ka eeggatu taate yakun laki abdaa akka gabrichaa ta'ee si jalatti bulaa haa jettee yoo ati kana mara ka qopheessitu taate. Yeroo durii yoo dubartii jaarsa lama qabu akka biyya keenyaa sanitti waan asii dubbatutti hin jirru. Akka biyya keenyaa sanitti wayitii dubartii lama qabdu. Yoo lama qabu agartee jaartii lama qabu takka itti qajeeltee waan maraan agartee itti qajeeltee isiin tajaajila kenniteef jaarsi garasitti tare ofirraa tararee asii homaan argataa hin jiru, asii gubata malee homaan argu, lola malee homaan argu, fiigee inni garas gali gaafa kaan maal jedhani sihirii itti gootee narraa dabarsitee jedhan, sihiriin agartee achi sihiriin fuutee dabarsitee jedhan, agartee sihiriin narraa galchite, sihirii itti godhan. Wanni beekamu sanii jecha falfala itti gooteedha yookiin na wallaalchiftee jedha yookiin dubbiin akkasii miti. Dubbiin akka jaartiin dhaamte kana goonaan jaarsi garrii deemu takka hin qabu, bakkeen inni dhaqu takka hin jirtu jecha agartee. Fa'iyyaaki wal farahi amma sagartee ta saglaffaa maal jette jaartiin saglaffaa fudhaffaa walitti dhaamtee fi si dhoorga gammachuu irraa waytii inni yaaddaheetinii yaada keessa seene afoo dhaabattee ittiin gammadin jetteen yaada keessatti. Amma bagasitti hin jedhini yoo inni waa rakkate, yoo inni agartee yaada wayii keessa seene. Wal iqtimaama idhaa kaana fariha ammas agartee wayita inni gammadee gammachuu qabu afoo teettee yaadaan ittiin gadi hin bahin, mataa qabattee afoo hin taa'in. Wanni ati godhuu qabdu maali? Gammadii waliin olii gadi fiigi, atillee mana keessa gammadi. Waytii inni agartee gammadee waliin gammadii, waytii inni nahe ammoo ittiin gammadiini atillee walumaan nahi jecha, waliin rakkoon tanteete isaati rakkoon isa teeti jecha. Maanaa dubbii kana keessatti waytii kana argatte, dubbii kana argite, ammas jaalala ol aanu lubbu agartee darajaa ol aanu ga'uuf nama kana biratti lubbuu tantee irra isa maratadhu. Alaa hawaaki waridaahu alaa ridaaki, waan nufi jaalatturra waan inni jaalatu laali. Ati waan lubbuun tantee jaalatu osomaa beeytu, mee jaarsi kiyya kun maal fedha, jaarsi kiyya kun maal jaalata, wanni inni jibbu maali, wanni inni jaalatu maali jechuu kana laaluun barbaachisaa jecha. Haati manaa gaariin فأين مثل هذه الأم في هذا الزمان؟ هاتي أكنا أما زبنا كان كيس أرقمتي نما ربي الرحمة إساقول ملي. وأين من يعمل من النساء في هذا الزمان بهذه الوصايا؟ دورتي إرى نمني أمسا كانت تجي تجرى زبنا كان كيستي نما ربي رحمة إساقول ملي. كناف أمسون كنا كنين ومن أغرتي ماتي توكو أغرتي ماتي توكو تلكي إياري جراجسو كيسا توكو. رسول عليه الصلاة والسلام إذا صلت المرأة خمسها، جارتين تك صلاة شن ربين الركايتي صلاة، وسامت شعرها جاء رمضان يوصومته، وحسنت فرجها قام إسئي كسالا حرام الرايو إيقته أبا إسئي منام لين ما برأي الراغورته، وأتاها أتبع لها جارسة إسئي ويتيسين تولي جتوان إن إسئين جدو كيستي دخلت من أي أبواب الجنة شاءت بل بلا جنة تمفيت ربي جلا بني سيني جلان جانقو يا قيامة. فالزوجة الصالحة جارتين أغرتي غارين أكا جنة كانتي تجارس في غرغار تركو أدى أدى كآخر كيستي كدنيا كيستي تا شيطان الرئيس هيتو تا أكا شيطان نسمونه تاسفتو. جارتين أغرتي أموتو حاتي منا غارين مصلحة للمنزل أون على الدين بهذه الطريقة. جارتين حاتي منا غاري ويتمنى كيس جارتين أكنا جراتي نمني كوني دنيا تنرى راحة أجائبا يوكين قدين أجائبا كيس جرى جأمي كلالمو كيس توكو. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، يا ربي يا الله أتسين قادرا وان بين دقنه أقبن دين الران وقرسين زخرا إن الله اشترى. يا ربي يا الله أتسين قادرا وان بين دقنه أقبن دين الران وقرسين زخرا إن الله اشترى. وان بين دقنه أقبن دين الران وقرسين زخرا إن الله اشترى. duraan dursee maqaa Rabbiitiin dubbadha. Bismillaahi jeen jecha mi'eeffadha, maqaa kee barakaan ittiin barbaaddadha. Ayyaa Rabbii kiyya hirkoon si godhadha, yaa hayyu yaa qayyuum sumaaniin jiraadha. Balaa hunda siiniin irra tarkaanfadha. Hujii tiyya qullii siin gargaarsifadha, rakkoo toosi malee eenyuttiin himadha. Takkaa lamaa miti hedduun qabamiidha. Yaada na baasi yaa Rabbi si jabaadha. يا قياد أنا ما أركزي بقادا نتيسي يا أني ولا لادا هندسي قبادا موتي دري أران قرسي زخرا إن الله اشترى. الحمد لله يا ربي فرفما ويا خانقوني سانتين أنقونا ما يا ربي سمالينا من نشارما موتي جني إنسي غدري في أما وأنا ديرجة ما بلا أشما خنا ديرجة وقرقدا مجرما. Naba mansuura godhe meeqaatama lakkaawwameen dhumuun taane tokko lama hayyulla yamuutu si qaba mootummaa faarfamaa rabbuma tanamaatun dharaa nu garsiisi qara inna allaha ashtaraa yaa kha'isaaf jiru mootummaani yaa rabbi ergate muhammad amiini nagaya rahmata irra buusikaani naalii isaa sahaa aboota hunda isaanii mu'umintoota kulli jiraatu sun.